السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلوان كيا وبلتي تينا تكالي مقابلة سيدان وان كيا دبت سورة كيا أمو أكنا قوتي هدو اتي مفتة توري أمو تنين أبار سلي أفاني واجده توري أما مو كرا كيساتين هدو نادا ولما جرا مجايو هرمت ركوبا نادا ولمي مجايو وهيلي نادا ولتي هرمت ركوبا شيكا تفا في نانجاني ani yoo isin miidhamtillee homaan argadhu lafeedhanti miidhamni isii miidhama kiyya saba kiyya saba oromootii nama kiyya waanaan jedhe haa ta'u namni namatti dhaga'ama eebii hagana geettu fuudhanii nama keessa kaa'u jechuun waan guddaa nuti umraaf dhufne bara tartellee hajjiif dhufne waan akkanaa hin dalaga jechuun namarraa yaadamu alaa kulli haal waan akkanaa ajanda akkanaa ittiin barbaadadha jettee ati ittiin nyaadha jettee yoo rabbi achiin si qabe tanuma rabbi illaa lama mataa si dhukkubsa qeensa si dhukkubsa rabbi luka si dhukkubsa haganuma lal qabaan rabbi yoo namatti dhufte achiinuu nama hambisa ani rabbi jedhe irra sii dabree jira maaliif jennaan hadiisa rasuulaatu na bira jira seenaa nabiitu na bira jira alayhi salaatu wassalaam nabii keenna makkaa kana keessatti bakka an jiru kan azaa godhanii baay'ee dubartiin takka ummu jamiil jedhamti qoree karatti nayxee guyyaa maraa qoree karaa guura rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam akka sahaabaa fi rasuula waraanuuf jecha qoree baattee karatti facaafte gaaf tokko qoree karaa dhabee jennaan rasuulli rabbi eessa ammootiin haati qoree tanaa eessa dhayte jedhaniin je'ee gaafate rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam badaa hin gaafannaa way dhukkubsatti je'e rasuulli rabbi qoree karaa dhabee jennaan ila haala rasuula rabbi ila wallahi nuti xabiyaa ammootiin obsuu hin dandeenyu malee haga soo obsuu hin dandeenyu waa jennu malee soo rasuula rabbiititti ka hidhannu taate sila ammootiin afaan sanuu waan baafannu ture laakiin miidhamni kiyya miidhama keetii lafeetiyya ani ammootiin rasuula rabbiititti hidhachuu qaba hadiisa nabii jala deemaa nabii kiyya jaaladhaa diinii kiyya jaaladhaa rabbiin ammoo sittiin qeebalini harma sanillee rabbiin si haa fayyu siin jedha kulli nama mala dhabee mala rabbi itti haa godhu kulli nama mala dhabee rabbi mala itti haa godhu ka dalagaa dhabe rabbi dalagaa itti haa kennu ka sooliin caammaan addaan baate rabbi ammootiin caammaa itti haa bitu ka surreen irratti dhukkattoyte yaa rabbi sanillee naa argi yaa rabbi ka caammaa dhabe sanillee yaa rabbi ka soolii fi caammaan gargar baate sanillee yaa rabbi kana maraa saba kiyya yaa rabbi rakkina keessaa naa baasi isiniin jedha obboloowwan kiyya afwan lillaahi rabbumaaf jecha ganda makkaa jira ganda namni asitti ammoo imimmaan buusee allaa jedhu jira rabbumaa jecha afwan isiniin jedha assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu namni mana museera jirta namni asirta hundi keessa illee takkatakkanna yalla kanna hundi keessa no nama nam tokko kenna abaaboo tokko ollaa kennaa namni kenneen naa guutan galatoomu alfaadha Hilla of yeroo tokko tokko yeroo taatan. Faami. Please David. Tokko daasee saba hadha. Mamuun ne gaggabsina adargatti na biraa deemte gadda haadha faatee na damne waan ta'eef. Galoo yoo tattaafama kana lamoo jechuun. Saba kana namoonni as keessatti akkuma gootee haadha faatee ganama kana yoo adamne mada booda firoonni si hira keessa galanii yoo dhufaniif hin dandeenyu. Galee ummata fayyaadhatuuf jedhu maraate ummata maraata ummata of jalaa badeedha hundi keessa warra achitti argamtanii achi jala teessee viidiyoo waraabbatti gariin immoo kan na ajaa'ibu viidiyoo waraabbatti gadi gadhiise maal siif haa godhu viidiyoo waraabbatti gadi gadhiise maadha faayidaa tattachirraa argattu meeqotu maadha bu'aa tattirraa argattu xuriidhati qalbiin kee gaafa badii namaa teessee dhaggeeffattuti badii namni tokko dalage gaafa teessee dhaggeeffattu ati xuriidha namni namoonni as jala jirtan nama hunda dhaggeeffadha namni 1700 nama hunda namni 1700 achi jala taa'e hundi isaa uummata xuriidha nana achi jala taa'e badii sana dhaggeeffatu sheekoleen
ummata akkasitti taa'ee badii sana dhaggeeffatu isiniyyuu warri hin gorsine warri waan kun sirrii miti jettanii hin qeeqne wallahi rakkina guddaa qabdu isin mataan keessan. Rabbi isin haa qajeelchu. Sheekoleen Rabbi akkas jedhe Nabiyyi Muhammad akkas jedhe warri jettan isin mataan keessan rakkoo guddaa qabdu. Dhugaan isinitti maati. Fudhadhaa kan. Rakkoo guddaa qabdu rakkoo guddaa. Amma yoomitti amma yoomitti kan wanti kun akkas ta'u. Kan akka waan kanaan ani ben jiru. Okay habibi, saree dhaarta galatooma habibi shukran. Sareedhani wallahi. Sareetti miteeti. Ituun amma saree ga'eeti alhamdulillah jedhee rabbiin galateeffadha. Saree waan isheen taate beeytaati. Eenyuti maqaan kee Seifu. Koy. Seifullah ani sareedha. Ilarran siidee ba dhaggeeffadhu sareedha. Ituun saree ta'eeti uumama koo rabbi namaa na taasisuu isaa jibbee miti wallahi. Rabbi nama na godhuusaaf alhamdulillah summa alhamdulillah. Faaruunii fi galanni kan rabbii guddaa guddinni isaaf maleeti. Ani saree jedhamuuf nan gammada tun saree ta'e. Gaaf tokko waan Abubakar Siddiq jedhe dhageessetti obboleessa kiyya qaali. Guyyaa wayii ganama gadi ba'ee simbirree mukarra teessee waccu sagalee simbirree bareedduu sana waccu argeeti Abubakar Siddiq hin boo'e. Yaa simbirreettiin ana tuusi ta'ee maal ta'a? Ati fuulduree rabbii gaafa duute fuulduree rabbii dhaabbatti gaaffiin tokkittiin siif hin jiru jedhee. Hinduutaa biyyee taatee hafta jedhe. Sareenis hinduuti biyyee taatee hafti. Ganaa fuulduree rabbii waggaa 50 dhaabbachaan hin jiru qullaa ofii akka dhalatanitti. Si galee anati saree maaf na jettee jedhee waan deebisu si arrabsu sin arrabsan. Qaaliidha na biratti sareen. Uumaa keessaayyuu uumaa qaaliidhan jedhanan. Rakkoon qabu. Utuun ishee ta'eeree gaaffii fuulduree rabbiin dhaabbadhoo. Nan du'aa biyyeen ta'eef. Ganaa kun waan hin sooshaal miidiyaa kanarra taa'ee argu hunda isaarra rabbi na gaafachuuf jira. Waan hin dubbadhu, waan hin jedhu, waan hin nyaadhu, waan hin godhu hunda walitti qabee rabbiin irraa na gaafachuuf jira. Jalaa najaa ba'uu hin danda'u. Abubakariyyuu tuunsi ta'e jedhee Yaasin birrittiin ana tuunsi ta'e jedhee Abubakaru ani Abubakaritu Yaasin birroo tuunsi ta'e jedhe maal taareen immoo yoon saree ta'e sareen unatti hin guddatu ture. Sareen ikkoo kan warra ashaabul kaaf warra suuratul kaaf keessatti dubbataman warra jannataa jira bara sareen. Alabaagoo maaliif dogongorte? Hin dogongorte wallahi. Dogongoriin ishee akkasi. Kanaaf maal jechuu barbaadeeni? Salaataan natti ga'e. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yeroo gaarii qabaadha. Argaa isti guddaa sageeddinu. Ijoollee dhufta qabanii ijoollee. Mana faateeti. Gara eenyu nyaatta? Ish. Abdulkadir, thank you. Salam amma dabbi ala faata hin dandeetta reene qonjo. Tony, thank you so much. Bali garu ada si no ada ina ada namti. Idari to kofa. Lafa ol kaatee keessatti jechuudha jimbiilfattee salaam. Dhaga'i. Dura koomenti man dubbata akkasitti haala faata jedhu. Dogongora. This is genocide. Maal jetta seeta this is genocide jetta dogongora. Sirratti janaajanuun kan koo miira kan keessi eeguu dhabee sirratti janaajanuun kan koo dogongora. Na hoof kolchita hadhaa badiin kiyyaa jetta. Qixaati sadaffaadha yaa namicha abaaramaa jetta. Yaa namicha abaaramaa takkitti si dabalameen mooyatame jetta. Abaarsa. Ada si dabala.